Mangisti yoo dogoggoreef nan dhuge, kanaaf mangisti dhagaa harka kana dubbadhu, eenyuun sodaadhu. Mataxii dhuge kanaaf mangistii ko. Silaatis mana mataxii olta mangisti. Boru ganama amma sa'aatii 3tti liveiin jiru taanaan karuma barbaadanii na barbaadaa ishee warri live irra jirtanii fiiraachuudha. Booda maqaa kiyya naggaasii siibii. Jireenyi kunis nutti mi'oofnaan du'uu mannaa jiraachuu wayya jennee dhiisne malee jireenyatu nutti mi'aaye. Kanaaf burgeriis nyaanne, xibsiis nyaanne, chiikiis laalle. Akka shawaa Oromootti godhumoo akka wal keessa makuu Oromoo fi Hindii. तुम पास आए यूं मुस्कुराए ተንበርክክ ያለው እኮ ማኪ ፍቅሬን beektu. Yaa miti, akka Shaarukaan ta'e akka buufaa deemaa jirta bara. Bakka akka olu taane achi. ታዲያ Shaaruk akka boofaatti deema miti moo yeroo chiikii argu? Ayyee deema. Akkasii maali fiilmiin ilaaltu akka miti manki. Laalee hin beekadde. Styleiidha barmaakii styleiin beektu. Nagaa nagaa, akkam jirtu? Baga nagaan dhuftan jenna. Oolmaa bultiin isin nagaa, nageenyi isin badhaadha. Daadoo fafayyaa. እንደውም የኢትዮጵያ ሕዝብ እኮ እኔን መርጦኝ እንደውም እኔ ባስተዳድራችሁ እኮ አሪፍ ብዬ ነው የማስበው። Amma ana filadhaame anuma isinii wayye warri Itoophiyaa keessa jirtan. Ani qaxxa godheetin akka ficcaan keessa wallaahi fiqaada kiyyaan ficcaatan jechuu akkanatti. Maaki, girgirrii dhiisi. Hii? Girgirrii dhiisi. Girrigirrii miti kun. Isuma dhugaa. Girgirriidha. Silaan isin bar. Wayii silaan maali qaxxa jettee dhaabbate habiibti dubbadhu በእናታችሁ ምረጡ። በቃ ምረጡኝና ያቺን ኢትዮጵያ እኔ የተባረከች የተቀደሰች አገር ነው ማረግላችሁ። እሺ, let me ask you gaaffii si gaaf. Gaaffii maalii na gaafata maakii? Qoy sittani makaa amma fakkeenyaaf yoo si maratne, yoo mangistii si goone, edda mangistii taate, ani Raachuu tiriidantii Oromoo Raachuuf maal goota? Mangistiin kun nama Raachuuf homaa hin goone. Hin bu'a. Ati maal goota? Humaa hin gootu, wannuma takka hin gootu. Qabalee keessatti mattaawoqiyaa silaa ni barreessa namaaf jechuu qabalee keessa hojjeta. iji አንቺ tiriidantii Oromoo ቀበሌ keessa ትላለች። አንቺ mangistii miti ቀበሌ keessa ni ከላስ ማሊ namoota እውቀት ያሌላቸው ከእውቀት ነፃ አይደል እንዴ አገሩን እየመራ ያለው? አብይ ተዉት፣ አብይን አትንኩት። አይ እኔ ፖለቲካ አታውሪብኝ፣ እኔ አልፈልግም። እኔ ሀገር ውስጥ ነኝ። ልታስገድኝ ነው እንዴ? በህግ አምላክ። በህግ አምላክ። Ani biyya keessa jira, ani jiraachuun fedha. Dubbadha, mucaa tokkotu beetee biyya jira, eenyu san beeknan. Waliinin geema taphadheessa, geema waliin seenne san beekna. Keessaan dhufe maakiidhaan jedhe, rabbi yoo kaadhiqa sodaatte saayinsii waliin taphadhu, ati mootummaan biyyaa si beeka. Isii waliin maa taphatta jeetu na hidhuu ooluun isaa waan hin agarreefi yaaboo rabbi jedhi, maaliif jirtan Oromoo, maaliif jirtan inuma hin jennaan hin jenne. Way hayyee jee dhaabbileessa keessa taa'aa jira, ammas booda firii jechuun hin danda'u, firii mataa na dhukkubsitee jira. Firii maaliif hin jedhu? Maaki, girgirii dhiisi, በእግዚአብሔር በእግዚአብሔር girgirii dhiisi maaki. Ani kanaan dura viidiyoo wayii irratti mangistii mana matattee oola jedhee hojjedhe, poolisiin tokko achi teessee mangistii mana matattee oolaa jetta ምናምን naan jedhe. Bakka ashi churchii oolan jedheeni, bakka ashi mangistii mana matattee miti churchii oola, bakka na dhiisaa jedheeni achi booda nadhi. ፖለቲከኛ taate araan hin taane obboleettii kooti maakiin. Jammar. Waan baay'ee haasofna, hidhata waa'ee qabna. Hidhata Oromummaa, hidhata jaalalaa qabna malee ani siyaasa keessa hin jiru. ይኸው Girgirii dhiisa. ይኸው የአማራ ህዝብ እየመረጠኝ ነው፣ ግን ተው አይፈልግም። አሁን ልጁ በኋላ እናወራለን። ተቀመጡ። አዎ ልጁን አታስደንግጡት jedhiin እሺ። የአማራ ህዝብ ስለመረጣችሁኝ በጣም አመሰግናለሁ። Thank you so much. Guys, double tap, double tap godhaa እንዴ girgiriin ishee kabbaadidha argitaniitu miti. እንግዲህ kiyya dhugaa sirraa dhiiseetiin jira. Maakii, garuu yoom dhufta bannaati? Eessa? Biyya kaa. Akkam maali? Qilleenxoo na seensisu deemtanii? Hara eenyu abbaa isaasitu qaba baay'isee nuti beekaadha, baay'isee nuti beekaadha malee biyya abbaa keenya irratti eenyu abbaa isaa nu tuqa. Akka barbaade haasa'e, waan barbaade haasa'e. Rabbi barbaadu rabbi kaaliqa sodaadhu. Akkuma xayyaara seenetti qabanii qilinxoo nan geessa waan na jeessa natti fakkaata. Ani eessa deemeen? Ani eessa deemeeti? Yaa barii keessa kiyya booro ganama rakkoon sirra gaadhiisi biyya jirta. Ara tokko ani mangistiidha barbaachise. Ara biyyi TikTok አለው ተው በቃ። Ara homaa chigiriin hin jiru. Inde nuti bari yeroo wayyaanee kan aspaaltiirra baanee karaa cufne namni akka barbaadetti dubbatudha miti moo tokko የመናገር ነፃነት የማውራት ነፃነት Dubbadhu qabi. Kanaaf jenneetu wayyaan irratti karaa cufne miti moo har'a dubbattanii jedhu taanaan isaan irrattis karaa cufne. Dubbadhu lubbuun takka baatu dubbadhu. Mangistii na dhagaa jirta taanaan yoon dogoggoreef dhugeen ishii. Mangistii yoon dogoggoreef nan dhuge kanaaf mangistii dhagaa jirta taanaan. Dubbadhu eenyuun sodaatu. Mataatti dhuge kanaaf mangistii ko. Silaatis mana mataatti wanta mangistii. Yoon waan hin taane bixinii yoon saate nan machaa'e kanaaf ishii mangistii ko. Maaki deebii hin sodaati maaki kooti. Ara. Warra. Ara. Hin sodaatu. Ati jannati. Maal abbaa ishii bidde. Raachuu borku dhiisii biroo ara sabu ani sodaadhu. Ni beeka. Qoy balbala cufadhu jedhan balballi banaa taanaa ta'an cufee dhufa ishii maaki. Ara rabbi sodaadhu qeerroo teenya narrabsiisini. Ta'u anta sa. Ara Cufeera ay cufeera. Amma dubbadhu. Boru amma sa'aatii 3tti boru ganama amma sa'aatii 3tti liveiin jiru taanaan kanuma barbaadanii na barbaadaa ishee warri live irra jirtanii fiiraachuudha. Booda maqaa kiyya naggaasiin siimii ifii waan beete laayixee si. Ara maaki dhagaadha. Wanti waan baay'ee keessa darbine waan baay'ee keessa. Dhugaa. Mootummaa kana eenyutu asiin ga'e? Mootummaa amma jiru eenyutu asiin ga'e? Onu Qobas. onu Akkana laata. እንዲያደፋፍረሽ ስሞት RIP ብለሽ ለመለጠፍ ነው። ችግር የለውም። ብዙ like ታገኛለሽ። ችግር የለውም። eenyutu asiin ga'e? Onu garuu amma maal ta'aa jira? Maal ta'aa jira? Ara najjeessi kooflaan dhugaa najjeesse oo nan booya bargisiin kooflaan. Ani baay'ee beeka waliin jiraanna jedhee malee sodaa qawwee qabu jedhiini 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 atsee baqeenaani jedhiini jedhiini xiqqaan qabdu ina tuffati nuti silaa Oromoodha maaliif itti himna shinaashaa maaqiyaati immoo girgirii dhiisi nuti Oromoodha duruu maaf itti himna nuti Oromoodha jedheeneenna shinaashaa dhaare. Mucaan tokko commentiidhaan maal siin jechaa jira seete raachuun qeerroo amboo ta'uun beektu moo maakiini? Duuba zarraaf jedhire. Zarraaf jedhi. Nuti baramma ilaallee dhuma jireenyi kunis nutti mi'oofnaan du'uu mannaa jiraachuu wayya jennee dhiisne malee jireenyatu nutti mi'aaye kanaaf burgeriis nyaanne xibsiis nyaanne chiikiis ilaalle hin mi'oofti jireenyi. Bakka du'uu mannaa jiraachuu wayya jennee dhiisne malee. Waan baay'ee keessa darbine baay'ee. Ishii akkasii ishii maakii kun. Goobaziidhaati bar jagnaa bar. Sin beeka. Sitti agarsiisu bakka qawwee dha. Ilaaha illallah Muhammad Rasuula. Security keessa godhachuun qaba. በቃ akkasuma gaddeebisi namni markin akkasumas በጣም በቡዳ የሚበላ ሰው አለ። OMG gaddeebisi gaddeebisi. Lakkii maakii sitti agarsiisa. Baasuu maakii. A'a, dhiisi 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 qaama akkanaa kana huccuu Aish baa. dhoysita. Baasii naan jennaan nan baasa maakii. Hara Baasii xuunchaa naan jennaan. xuunchaa xuunchaa. Adeemsa jaabaa kittee. Maali xuunchaan akkatti guddatu akka ijji hin beeku. Qumsaa. Ay barbaachisaa. Justice agarsiisuu dandeenya barbaachisaa taanaan. Garmaamu tola. Nuti beekaa jiraannu jenneetu jireenyi nutti mi'oofnaan dhiisne malee. Qorratu sidha maali qorri maal lubbuuti. Yoom moote maakii? Dhimmoo natti fakkaata gaa. Yoom dhume? Akkasii. Lakki Araba kiristaanii kanan jaalladha. Bar geema kana irra baruun hin jaalladha uumaa dabu kana. Kun alaabaa eessaati? Meetii taanee keessa galu. Godha. Sababni isaa kun alaabaa eessaati sababni jetteef. Alaabaan dhiigaan dhufte kun okkee damne fassisabbatan sodaatin ati immoo. Oromoodhaan Maal oltaa maakii akkas miti qoy taragaagga. Jechuun adabadhaa waan akkanaa warri barsiisan bulookiin isin godhan alaabaan hin dhufina. Kabajaa qabaddaa. Akkamiin bulookiin goone alaabaa nama qoosutti hin jaalladhu. Okkee amma ka'e ilaali. Ol kaateeti akka hindi akka haarukaan itti naa holliste jechuudha. Ani immoo taa'ee kan akkana jechuudha. Bakka nan fedhe egaa. Akka malkaamuu kabajjetti moo akka shaarukaanitti? Akka shaarukaanitti ilaal wix wix jechaa jechuudha. Sagalee ee akka jawus xiqqoo baasaa. Akka shawaa Oromootti godhu moo akka wal keessa makuu Oromoo fi Hindii? Hidhaan fira taanemi soddaadhaan walitti ol godhi silkii keenkee ol godhi mul'atu. तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए Shaarukaan ta'e akka shaarukaan अब तो मेरा दिल जागे ተንበርክኬያለሁ እኮ ማኪ ፍቅሬን ቤክቱማ ta'e yaa miti akka shaarukaan ta'e akka buufaa deemaa jirta bara bakka akka olu taane jechuudha. ታዲያ ሻሩክ akka boofaatti deema miti moo yeroo chiikii argu Ayyee ayyee deema. akkasii maali fiilmiin ilaaltu taraadhaa miti maaki Laalee ni beeka. istaayiliidha barmaaki istaayiliin beektu Deema ayyee si eegaan jira. तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या Na oowwi. सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जाके न सोता है क्या करूं फिलहाल सोटो मोरी कप कुछ कुछ फिलहाल सोटो मोरी कप प्लीज oromoo filaawarii 30 naa kenni. Naa jaanii filaawarii 30 Dooktar Murteessaa 30 guutuu qaba. Geemiin dhumuutti ture maali? Ishi ayi itti muufi qabsoo akka hin daganneef qabsoo isaanii itti muufi. Deema ayyee. अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूं हाँ है Akka dhaamsee ammas dhaggeeffadhu jaala isiitiin gisee namni shugguxeen dhaga'u dha'u lafarra ciiseeti mi akkana lafarra ciistee dhaabbatuun baraaki akkas. अब तो मेरा दिल guys warri waan qabdan amma naa kenna.